Ashamaa kabajamtoota fi jaalatamtoota daawwattoota yuutuubii Fooziyaa kan jedhu egaa har'a dhimma shamarree fi haqa shamarreerra kan kahe uummanni addunyaa kanarra yeroo hedduu shamarree biyyoota ormaa kana ni balaaleffatu. Bakka hundattuu ni balaaleffatu. Faayidaa shamarree tanaa takkallee kan hin beekin ka beekanis hunduu ni balaaleffatu. Warroonni dhiira jennee tuma waamna surree hidhatanii waan deemaniif uuma rabbiin uume keessa dhiira jennee waan waamnuuf jechuudha. Shamarree jedhanii yeroo hedduu sheerii naa godha bakka hundaan gahuu qaba. Dhiira kamii giddaa xiqqaa dhiira bakka kamittuu kan gahe dulla kan abbaa fe'e dhiira addunyaa kanarra jiru guuturra gahuu qaba sagaleen kiyya kun jechuudha. Egaa shamarree biyya ormaa tana beektanii faayidaa ishiin qabdu dhugaa rabbiititti. Faayidaa ishiin qabdu miidhaa ishiin amma namallee takka miiteen beektu yoo of miite malee. Shamarreen biyya ormaa takka nama miitee hin beektu yoo of miite malee. Egaa shamarreen biyya ormaa jettan kun yeroo ishiin biyyaa baatu umriin ishee kun heerumtee of jalaa qabdi, ilmaannan qabdi, jireenya mataa ofii qabdi, no never hin qabdu. Waa'ee jireettayyuun barattu raayyaan abbaa maccaa maal jedhe seetan. Heerumtee heeruman argitne yeroo ishiin teechee heeruma yaaddu jiru jalaa fagaatte jedhe umriin heeruma ishiidha. Isin shamarreen tun kan amma jaalala jettanii afaan bantan. Warroota dhiirati beeka. Ishiin jaalatte kirooreksii dhuydee jettanii afaan bantan. Eenyuun jaalatte? Dhiira jaalatte. Dhiirri kun eenyu? Isini. Afaan dhiira jaalatte akkasii kun maali? Midhaanati nyaattee jaalala qabamte kuni maali? Yaa obboleessa kiyya ati maal of jalaa qabdaa? Maal irraa dhalattee? Maal of jalaa qabdaa? Maal irraa dhalatte? Kan irraa dhalatte dubartii. Tan of jalaa qabdu dubartii. Kan dhalchitee qabdus dubartii. Kan hojiin dhalattes dubartii. Haati maal jettiin? Abbaan maal? Haati fi abbaan mushkilaa guddaa akka qaban hin beektan isin. Shamarreen umrii 16-18 biyyaa baatee gizeessan ishiin maalummaa jireenyaa beekti. Maalummaa jireenyaa hin beektu. Gizeessan biyyaa baatee kan waggaa meeqa kootu gali intala too kan hin jenneen haadhaaf abbaadha bar. Eessa jirtaa quba qabdaa kee kan hin beekne bar haadhaaf abbaadha. Namni addunyaa kanarra jiru haadhaaf abbaa fi gosa fira obboleeyyan kan hin qabne jira hin jiru. Intala too heeruma feetaa akkana kootu gali heerumi gaa'ela si goona halaala si gurguranna jedhaniini war hin jedhaniini. Yaan intala too maallaqa yoom naa ergitaa? Maallaqa yoom naa fiddaa? Nageenya rabbiin gaafatanii bar. Irrakkatte shamarreen biyya arbaa. Irrakkatte shamarreen biyya kamii keessa jiraadhu. Rakkoon osoo ati bifa kee malee bifa biraa baaste. Guddina kee malee guddina biraa dabalatte. Mataan kee umrii kee malee harriisti yaase. Fuulli kee umrii kee malee shuntuurra'e. Shamarreen biyya arabaa rakkanne. Shamarreen biyya ormaa rakkanne. Rakkoon kan akka ishii keessa jirtu hin jirtu. Ishii wanni barbaadde keessa addunyaa tanarraa humna ishiitiin ni bulti. Ishiinuu aalama kana guutuu ni qarqaarti. Shamarreen waa meeqa dalachaa jirti mana arabaa teechee osoo kireemiin bitatin. Mana arabaa waggaa meeqa dalagaa turte osoo eessan jiraa of hin beekin. Osoo afaan hin beekin. Osoo asiif achi dhiittamtu. Osoo onneen ishii buqqa'u jaanikaa fi gaaza adda addaa baattee. Xiqqaa fi guddaa ergamtee. Huccuu aalama kana tokkoftee dhaqii kawaaya godhi. Shaqaalaa jechuun keessa waan guddaa seetanii. Shaqaalaa ta'uun ishii kaddaama ta'uun ishii fakuura of ishiiti. Harka ishiitiin hojjettee nyaatte laata. Fayyaa qabdi. Shamarree biyya alabaa jettanii yeroo hunda balaaleffatta. Masjiidni biyyatti ijaarame sun maqaa eenyutiini? Rakkataan qarqaaramaa jiru kun maqaa
of qarqaaruu dadhabde malee uummata alama kana qarqaaruu dadhabne shamarreen biyya ormaadha. Dargaggeessa akkanatti bishaan lagaa fakkaatee deemu kuni eenyurraayi? Shamarree irraa fudhateeti. Shamarree abaartanii. Shamarreen osoo hamma feetan abaartaniyyuu abaarsi keessan hin ga'u maal jettan? Abbaan feetan addunyaa tanarraa. Dhalaa takka shamarreen ilmoo namaa takka namni takka abaartee dhiiste wallaahi laaziim abaarsi keessan takka illee hin ga'u. Maaliif hin geenye? Ishii miti tan cubbuu dalage, ishii miti kan haraama dalage, kan irratti dalage santu haraama dalage. Shamarreen biyya ormaati suukaneessan abadan. Dhugaan sinin jedha abadan shamarreen aqliin qabdu maaliin qabdu? Shamarreen humna qabdi, aqlii qabdi. Dhiira ammaa kana 100% caalti. Dhiira sin surree hidhattanii deemtan kana sin caalti. Sin dhiira ofiin jettanii. Shamarree gadi baatee arrabsuun dhiira. Ati mastaawati keessatti of laaltee areeda ofirraa qabda. Meekaapbii dibattettaan maali dibattettaan sanis akka dibattu kan godhi isini. Tan maraachee miidiyaa irrattis baase isini. Sini warra dhiiraa mataa keessaan yeroo hunda dhalaa yeroo hunda shamarree numa takka hin balleessine. Dhugaan sinin jedha shamarreen rabbiin subhaanahu wa ta'aalatu qadaadatti godhee jira. Shamarreen akka humna hin qabne duroo rabbiin himee jira. Waajibni kan ta'e isini warri dhiiraa kan akka dhalaa mana teechanii shamarreen gadi baatee hojjettu. Naafima eenyume kan shamarree haasa'u? Namoonni gurguddaa bakka kanan jira geettee akkanaatan qaba. Shamarree achi teechanii arraabtanii. Shamarreen eessumattuu bakka kamittuu abaarsi keessanis arrabni keessanis hin ga'u. Wallaahi laaziim. Fidaa namni addunyaa kanarra jirtan shamarree keessattuu shamarran Itoophiyaadha, Oromiyaadha. Namni takka xurii ishii hin geettan, xurii ishii namni ga'u hin jiru addunyaa kanarra. Azaabas baattee, abiddas baattee, jahannamiis baattee, bifa ofii luqqiftee, bultii osoo hin jiraatiin, ilmoo osoo hin argatiin, haadha abbaa manaa osoo hin argatiin, osoo maali hin beekne umrii ofii fixattee waa meeqa kan qabsoottis ta'e, ijaarsa mana rabbiittis ta'e, amantaa kamirra haa jiraatu, qarqaarsa miskiina ta'e, wallaahi osoo gara tokkoon badii dalagde gara tokkoon rabbiin irraa kafara. Osoo hamma feete badii dalagdeeyyuu rabbiin subhaanahu wa ta'aala ni arga hundaa haqiiqaa. Irraa kafara rabbiin. Fidaa abbaan feetan dhiirri abbaa feete surree hidhatte as baatee shamarree biyya ormaa hin jedhin. Yoo of kabajuu barbaadde kabajaa fi kursii abbaatu ofitti qaba jedhan. Laakiin garuu shamarreen biyya ormaa har'as boru